بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه لله تعالى ربي جتشا هارك فنون يا خنيا أكل كل فنون سيادة جيس درسي خنيا خندبري خيستي وهي آية محكمة في متشابهة دب النجرة محكمة جتشون مالكته متشابهة جتشون اسم مالكته بسنجرة آية محكمة في متشابهة jechuun gabaabina yoo irra deebinu taate muhkama jechuun kan hiikni isaa ifa galaadha jechuudha kan afaan arabaa keessatti hiika tokko malee hin qabne mutashaabiha yeroo jennu kan hiikni isaa mul'ataa kan hin ta'in jechuudha afaan arabaa keessatti hiikaa baay'ee qaburraa kan ka'e aayata mutashaabihaa fi muhkamaafis fakkeenya kenninee jirra fakkeenya sanirraa irra aayaa tokko irra dhaabbannee ibsuu barbaanna sunuu aayata arrahmaanu cala alcarshi istawaa aayaa kana آية kana keessatti jechi istawaa jedhu afaan arabaa keessatti hiikaa baay'ee qaba. Culamaa'iin hayyoonni islaamaa culamaa'iin ahlu sunnati wal jamaadhaa ibsa kana baay'inaan gadi fageenyaan ibsanii jiran. Xaafidni beekamaan Abu Bakr ibn al-Arabiy namni jedhamu Al-Xaafid Abu Bakr ibn al-Arabiy maal jaa kitaaba isaa Al-Caarida kitaaba jedhamu keessatti وللاستواء في كلام العرب 15 معنى ما بين حقيقة ومجاز jecha istawaa jedhuuf afaan arabaa keessatti hiika 15 qaba. Jechi istawaa jedhu afaan arabaa keessatti hiika 15 qaba jedha. Hiika 15 kana keessaa gariin haqiiqaa qaba, gariin hiika majaazaa qaba. Kuni ibsa biraa barbaachisaa haqiiqaa fi majaazaa irra dhaabbanne ibsuudhaaf. Walumaa galattuu jecha istawaa jedhuuf afaan arabaa keessatti hiika 15tu jira. Hiika 15 kana keessaa maal jaa gariin kan rabbiin maluutu jira, gariin kan rabbiin hin malleetu jira. Hiika rabbiin maluu fi kan rabbiin hin mallee beekuun barbaachisaadha. Hiikni rabbiin hin malle sun jechi istawaa jedhu fakkeenyaaf hiika teessumaatiin, hiika ragga'iinsatiin, hiika walqixxaatuutiin hiikni kun rabbiin hin malu. Hiika istawaa ta'uudha wajjin. Hiika istawaa keessaa ol aantummaa aangoodha. Sadarkaadhaan ol aantummaa isaa yookaan aangoo jala oolchuu moo'uu kun hundinuu hiika istawaa irraahi. Akkasuma hiika istawaa irraa gariin kan rabbiin hin malleetu jira jennee akkuma ibsine walqixxaatuun nyaanni bilchaate jechuudhaan fakkeenyaa fi afaan arabaa keessatti istawa xacaam yookaan istawa aklu yoo jedhame nyaanni bilchaate jechuudha. Akkasuma fakkeenyaa fi walqixxaate jechuudha inni dhufa fakkeenyaaf imaamni yeroo saffii walqixxeeffadhaa jechuu barbaadu maal jaa istawuu jaa istawuu rahimakumullah istawuu jechuun asitti amma kan itti barbaadame walqixxaadhaa jechuudha malee taa'a jechuudha miti namni hedduun istawaa kana maaliif fassara taa'ee qofatti fassara yookaan raggee qofatti fassara arshii gubbaa jiraate jee fassara fakkeenyaaf aayaa kana wallaalan hedduun yookaan mushabbihaan hedduun isaanii kuni hanqina qabaachuu isaaniirraahi rakkina isaaniirraahi jechi istawaa jedhu afaan arabaa keessatti hiikaa baay'ee qaba. Jechi yeroo fakkeenyaaf imaamni istawuu yeroo jedhu taa'a jechuudha miti asitti kan itti barbaadame walqixxaadha jechuudha. Istawa xacaam yeroo jedhamu nyaanni bilchaate jechuudha malee nyaanni taa'ee jechuudha miti. Jechi istawaa jedhu akkuma walii galattuu hiikaa baay'ee qaba jenne. Hiikaa kana keessaa kan rabbiin maluutu jira kan rabbiin hin malleetu jira. Aayaa kana keessatti kan itti barbaadame yoo maali? Aayata Arrahmaanu cala alcarshi istawaa aayaa jedhamu kana keessatti. Aayata kana keessatti kan itti barbaadame rabbiin subhaanahu wa ta'aala arshii guddoo kana aangoo isaa jala oolche. Jechi istawaa jedhu asitti hiikan isaa maali? Qahara jechuudha. Aangoo isaa jala moo'ee jira, aangoo isaa jala oolchee jira. Arshii guddaa kana arshiin kun irra guddaa makhluuqati waan ta'eef arshiin guddaan kun aangoo rabbi jala jiraachuu jechuun wanni sanii gadii hundinuu aangoo rabbi jala jira jechuudha kana akkuma rabbiin subhaanahu wa ta'aala aayaa biraa keessatti maal jedha wahuwa rabbul arshil aziim jedha rabbiin mootii arshii guddaa kanaati maal jechuudha duuba mootii waa hundaati jechuudha maaliif arshii qofa wanni inni asitti dubbateef arshii kanaatu irra guddaa makhluuqati qaama waan ta'eef jecha. Jechi istawaa jedhu afaan arabaa keessatti qahara yookaan istawlaa hiikaa jedhuutiin dhufuu irratti ragaan baay'eedha. Fakkeenyaaf walaleessan tokko kan zabana salafaa keessa kan ture nama afaan isaatiin haasawa isaatiin seera afaanii keessatti jecha afaan arabaa tokko hiikaa isaa beekuu keessatti ragaa ittiin godhatamu jechuudha. قد استوى بشر على العراق من غير سيف ودم مهراق جاء بشر بن مروان نما جاء مفارسي مال جاء قد استوى بشر على العراق بشر كن بي عراق الرتي قلته aangoo isaatiin moo'ee jira biyya sana moo'ee aangoo isaa jala oolchee jira je'eeti nama kana faarse jecha istawaa jedhu asitti fayyadame jechi istawaa jedhu asitti Bishir ibn Marwaan kun ol baheeti biyya Marwaan irra taa'e jechuun biyya Iraaq irra taa'e jechuu osoo hin tahin aangoo isaa jala biyya san dhiiga tokko dhangalaasuudhaan maletti lola fayyadamuudhaan maletti biyya san aangoo isaa jala oolche jechuutu itti barbaadame jechuudha. Akkasuma jechi istawaa jedhu asitti maal irraa hubanna? Jechi istawaa jedhu afaan Arabaa keessatti edaa hiika moo'e yookaan aangoo isaa jala oolche jechuutiin nu dhufaa irraa hubanna. Culamaa'iin Islaamaa warreen tafsiira isaanii keessatti bakka hedduu keessatti aayata Arrahmaanu ala al-arshi istawaa kana hiikaa amma dubbanne kanaan ibsan culamaa'ii salafaatirraahis ta'e culamaa'ii khalafaatirraahis ta'e hedduudha. Sanirraa fakkeenyaaf akka fakkeenyatti yoo kaafne lakkoonnee waan dhumu miti. Akka fakkeenyatti yoo fudhanne fakkeenyaaf Abdullahi ibn Mubaarak culamaa'ii salafaa irraa nama hijiraa nabiyyi rabbiitirraa bara 237tti kan du'e. Nuti amma akka hijiraa ergamaa rabbiititti waggaa 1400 fi wahii keessa jirra. 40 wahii keessa jirra. Abdullahi ibn Mubaarak culamaa'ii salafaa irraa nama hijiraa nabiyyi rabbiitirraa bara 2237tti kan du'e jechuudha. Kitaaba isaa Gariibul Qur'aan wa tafsiiruhu kitaaba jedhu keessatti maal jedha? Qawluhu ta'aalaa Arrahmaanu ala al-arshi istawaa istawlaa. Istawlaa jechuun maal jechuudha? Istawaa jecha jedhu kana jecha biraatiin fassare istawlaa jee. Istawlaa namni gariin wallaalummaa irraa kan ka'e akkana yeroo jettaniitu kitaaba rabbii keessatti dabaltanii jira. Kun hanqina inni qabu irraahi waan goonuuf hin qabu. Haqa ifa baafnaaf. Istawaa jecha jedhutu afaan Arabaa keessatti hiikni isaa istawlaa jechuudha malee kitaaba rabbii keessatti wanni dabalame tokko illee hin jiru. Culamaa'ii salafaa irraahi Abdullahi ibn Mubaarak maal jee fassare? Istawaa jechuun istawlaa jee fassare. Maal jechuudha istawlaa jechuu fi istawaa jechuun hiikni isaa tokkummaa jechuu agarsiisa. Rabbiin arshii moo'ee jira, aangoo isaa jala oolchee jira jee fassare. Akkasuma caalima biraa yoo fudhanne Ibnu Jariir Xabarii culamaa'ii salafaa irraahi kunis nama hijiraa nabiyyi rabbiitirraa sallallahu alayhi wasallam bara 310tti kan du'e jechuudha. Kitaaba tafsiira isaa keessatti tafsiira Xabarii keessatti maal jedha? Qawluhu ta'aalaa thumma istawaa ila samaa. Jecha istawaa jedhu fudhachaa jirra. Maaliif jechi istawaa jedhu kun aayaa Qur'aanaa keessatti waa'ee rabbiitirraa yeroo ibsu bakka hedduutti dhufee jira. Bakka hundattuu kan itti barbaadame rabbiin ashii gubbaa jira jechuudha miti. Jecha istawaa jedhu asitti maal jee fassare aayata kana keessatti inni thumma istawaa ila samaa'i aayata jedhu kana keessatti maal jee calaa wartafaca calayhaa culuwwa mulkin wa sultaan laa culuwwa intiqaalin wa zawaal. Rabbiin subhaanahu wa ta'aala thumma istawaa ila samaa'i jee asitti maal jechuudha? Rabbiin ol tahee jira, ol tahiinsa mootummaadha, ol tahiinsa aangoodha malee ol tahiinsa bootatii miti, bootan achi gubbaa jira jechuudha miti jee fassare jechuudha. Culamaa'ii haga tokko akka fakkeenyatti yoo fudhanne imaama beekamaadha culamaa'ii lugawiyyiidha Abu Ishaaq Ibraahiim Zajjaaj nama jedhamu bara 311tti kan inni du'e hijiraa nabiyyi rabbiitirra. Kitaaba isaa Macaani Qur'aan kitaaba jedhu keessatti maal jedhe? Macna istawaa istawlaa. Istawaa jechuun istawlaa aangoo isaa jala oolche jechuudha jee fassare. Imaama biraa haa fudhannu culamaa'ii gurguddaa irraahi akka fakkeenyatti kan kaafnu imaama ahlu sunnati wal jamaa'aadha Abu Mansuurin ilmaaturiidii nama hijiraa nabiyyi rabbiitirraa 333tti du'e. Kitaaba isaa Ta'wiilaatu ahli sunnaa kitaaba jedhamu keessatti maal jedha? في تفسير قوله تبارك وتعالى الرحمن على العرش استوى استولى عليه. استولى جي فسر استوى خنا ربنا عرشي موي عنقو ساجل أول ججول. علماء خلفات الراهس جري أما دبنيخون الدنيا جري أما دبنيخون علماء سلفاء الراهي. علماء خلفات الراهس ورين سنبودا لفن ججولا علماء غوردا الرا أكا فكينيتي فكينيو أفيو خافني حافظ البيهقي ده. الحافظ البيهقي نما ولا الشكامومتي علماء حديث أبي كمال. كتاب إساني الأسماء والصفات كتاب جامع خسة مال جان إن كثيرا من متأخري أصحابنا ذهبوا إلى أن الاستواء هو القهر والغلبة. علماء كان كان بودا لفن علماء سلفا بودا لفن هدون إساني مال جاني فسراني جا استواني أستي استواني على القرآن خنا حسد بتمي هو القهر والغلبة. ربي سبحانه وتعالى aangoo isaa jala oolchuudha malee moo'uudha malee kan itti barbaadame qaamaan achi gubbaa jiraachuu miti jechuudha kan itti barbaadame. Caalima biraa haa fudhannu Imaamul Haramayn Aljuwayni nama hijiraa nabiyyi rabbiitirraa Saniin duratti Imaamul Bayhaqiyyiin bara isaan itti du'an yoo fudhanne 458tti kan isaan du'an. Imaamul Harameyn Aljuweyniyyiin nama hijiraa nabiyyi rabbiitirraa bara 478tti kan inni du'e. Kitaaba isaa Al-Irshaad kitaaba jedhamu keessatti maal jedha? Ma'naa maa nassu. Qaala al-istiwaa'u, qaala al-istiwaa'u huwa al-qahr. Istiwaani huwa al-qahr. Qahara jechuu fi istawlaa jechuun afaan Arabaa keessatti hiikni isaa tokkuma. Ulamaa'iin hedduun hiika amma dubbanne kana irratti ibsanii jiran. Ulamaa'ii lugaa irraa tokko tokko haa kaafnu. اللغوي أبو القاسم الحسين بن محمد المعروف بالراغب الأصبهاني المتوفى سنة 502. الراغب الأصبهاني عالم بكما علماء لغاتي، علماء جتشوت قرآن فسروا خيستي جتشوت قرآن كان نما غري رتي نما غري ديبو دندهو كتابة مفردات القرآن كتابة جامو قبا كتابة سنكيستي مال جاء مال جاء ومتى عدي أي الاستواء بعلى اقتضى معنى الاستيلاء. جتشي استوى جو أفان ربا خيستي جتش على جاء موجه يرو فيدمو فعل يرو استوى جتش جاء مكون أصلتي فعل لازم جاما قرو نما صرفي براتي جتشولا قرو يرو على وجه فيدمو متعدي جاما تعدى بعلى جاما يرو جتش استوى جو كون على جتش جو وجه يرو فيدمو هيكني إسا الاستيلاء أنكو إسا جلا استولى جتشولا هيكني إسا استولى جتشولا جي فسري. فكين سني خاسي مالجي كقوله تعالى الرحمن على العرش استوى. فكين آية خنا إبسجرا هيكني إسا مالجي جتشولا جتشولا دوبا ربي سبحانه وتعالى عرشي أنكو إسا جلا أولتي جتشولا جي فسري. خنرا علمائنا كان جاني فسرا لك ومني وأمني متي جرو أسر مال هو بنا نمني هدون وهابيان يرو هدو استوان هيك tokko malee hin qabu jaanii kan lallaban yeroo hedduu kuni wallaalummaa isaanii irratti nama qajeelcha jechuudha. Hedduun isaanii keessa dabranii nama istawaa istawlatti fassaruu kan kafarsiisan ulamaa'ii kana hundaa'uu kafarsiisanii jiranii jechuudha. Walciyaadu billaahi ta'ala. Obboleeyyan Islaamaa aqiidaan ahlu sunnati wal jamaa akkuma ibsine Rabbiin subhaanahu wa ta'ala bakkaa fi kallattii keessa jiraachuudhaan himamu. Namni Rabbiin bakkaa fi kallattii keessa jira je'ee yaadu kuni Qur'aana Rabbii faallessee jira, kitaaba Rabbii faallessee jira, sunnaa nabiyyi Rabbii faallessee jira, amantaa hin qabu jechuudha. Diin Islaamarraa bakka takka illee qooda tokkollee hin qabu. Kuni